السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوجمتو جالاتمتو تبلاون كو كم جرتو ورجاني على مريان جل جرتن كلين كيسانو جزاكم الله خيرا ورحمن نغان الفتيون السنجي ملي بكم جرتن نغا رحمن ربي سيولينا جراتو وري ماتي كيني تاداني ججبادو جتن غلطو مال فادا جزاكم الله خيرا ربي سنافق دنيا والآخرة نافجرات دان سنين جدا warri maatiin taanis maatiin utaa gilatoo maal faadhaa jazakumullah khairan rabbi dunya akhiraa sana nassaru nasriin gani lamanu qooda keessana taatu inshallah rabbi jechuun keessa sin jaaladha sin kabaja bulawaan kiyyaa hamtuurraa wal dhoowwinee keerratti walaa gorfannu walaa jajjabeessinu waan beeknu nasiyaa'ee waliif dhaamne inshallah xiqqoon qabu isaa keessa rabbi jannata sin haa kaffalu أنا إن شاء الله وأنا بكرة أنا سمك ميكوت إن شاء الله سنيفان كودا سني سمو كان كيسان نفوت أيجاد الفادا إن شاء الله إيه والله يقولون كيسان نوري كومنتي أنيس سبسكرا قوتني كومنتي قوتني سجبات ما شاء الله يتنقلتوا ما جزاكم الله خيرا إن شاء الله ربي سن الراجع لتو أما سيقالي في مبقلو قوالا جمع nama kuma guutu malee inta'u nama maatiin washantaa'u yanta wilaa bichaadha kan sabiskiraabii godhe hiriyoota keessaniifis qoqqoodaa hundi keessanuu sabiskiraabii naa godhaa laayikii godhaa komantii keessaa keessa rabbisin haa kaffalu leevii dhangalchine jechaadha ulfaadhaa inshaallah walaa jajjabeessinu rabbi jecha walaa haa jaallannu rabbisin haa jaallatu hundi keessa rabbi keessin jaalladha sin kabajaa bulawwan koo ilmaan biyya kootii kakkaaliif kakkaariiwwan rabbiin hunda keenya akka nagaan baanetti immoo nagaan haalii keenyaatti biyya keenyatti nu haa deebisu inshaallah warra dunyaa barbaacha bahee dunyaadhaanis diinidhaanis hundumaan harka guutuu sammuun keenya imaana quraanitti guutamee harki keenya hundumaa harka guutuudhaan wallaahi galuu rabbi nu haa godhu warraa fi haasaa guutuudhaan deebi'u rabbi nu haa taasisu maatii keenya guutuu gannee baanee guutti rabbi nu haa deebisu nagaan baanee nagaan galuun qalbii miti subhaanallah rabbi baasee irratti sin hambisini kisi amma mootal fujaa baay'ata rabbi najaa nu haa baasu du'aayii godhaa salaata keessanitti cimaa salaata keessa waqtii sagadaa walirra tutulina salaata walirra kitti toltaniin sagadinaa waqtii isaati sagadaa isaati isaa eeggadhaati guyyaa qiyaamaa rabbiin ilma namaa kanaan dura salaata irraa nu gaafata yoo salaanni tole hojiin sanaan booda laaftiidhaan salaata immoo giraachuu baannan rabbi munaafiqa nun godhini waa munaafiqi warra naa tokko sagadinaa tokko dhiisu biddisa jalatti gubata allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun allahumma ajirnaa minan naar nu jahannaman dandeenyu qaamni keenya lallaafadha rabbi jannatal firdaws hundi keenya nu haa waffaqu wallaahi addunyaan kun itoo amma fe'e turani gabaabduudha jechaadha rasuulli rabbi addunyaan kun akka gaaddisa mukaati sallallahu alaihi wasallam warra too jiru sunnaa isaanii hordofee inshaallah karaa isaan deemee waan isaa itti nu ajajan irraa fudhatee waan isaan nu dhowwan dhiisee inshaallah borummaa guyyaa qiyaamaa jannata seenuu rabbi nu haa godhu inshaallah jecha keenya gocha keenya keessatti inshallah uffannaa keenya keessatti waan hundumaa keessatti rabbii keenya sodaachuun dirqama ittaqullaha isumaa kuntu dubbiin kun yeroo hunda sammuu keessatti wallaahi bakka yaadadha jechaadha eessumaa jiraata rabbi nu sodaadha kan jedhe wallaahi namni rabbii ilaa dhokatee bahu hin jiru kwa rabbiin naadiilee wajjin nu beekan nu dhiisa garuu gaafa nu qabe qabaan rabbi jajjabaadha akka qabaa namaan seenaa subhaanallah rabbi nu haasattiru dunyaa wal aakiraa rabbi dilirraa maasiyarraa nu haa fageessu wallaahi dilii dalaguun wallaahi waan akkana gadheen jiru diliin zulmiin guyyaa qiyaamaa yoomal qiyaamaa gurraachiftee dhufti jedhani dukkana jedhani laa ilaaha illallah allahu musta'aan rabbiin warra toon beekin illee gocha jiita keessatti toon beekin illee maqaa namaa dhufne jiraanii dafne haa toobinu rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa keessatti torbaatama kisee 100 deebi'u rabbi isaaniitti walin sarara kisee 70 dhibbaa miti mee hundi keenya faatanattannu yaa obbolaawwan imaana arraba rabbi nuu kenne wallahi zikriin waan takka zikrii qalbii namaa jiisu hin jiru
Wallahi zikriin hedduu wallahi malee kan namatti dhiyaatti. Zikriin bayeessa inshaallah hundi keessan immoo Aayatal Kursii qaraa ofiifis ijoollee keessanittis qaraa. Rabbi isin haa milkeessu dunyaa wal aakiraa inshaallah. Nassarama nasriin ganda lamanuu qooda keessan haa taatu. Obbolaawwan koo hunda keessa Rabbi keessan jaaladhaa isin kabajaa. Ana jaalammoo Rabbi isin haa jaallatu. Rabbiin dunyaa aakiraa nu haa nassaru. Hunda keenya inshaallah warra inshaallah dunyaa barbaacha biyyaa bahee dunyaa diinis hundumaan harka guutuu qalu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin baasee irratti nu hambisin. Ka du'eef Rabbi rahmata godhu. Ka jiru birammoo Rabbi nuuf haa dhaabatu. Hundi keessan bakka jirtanitti cimaa barumsa keessanitti wallahi Rasuulli Rabbiitu Allaahumma inni a'uuzu bika minal jaaliyaa jedhan. Namni waa beekuu fi kan waan beekne tokko miti. Wallah kan waan beekne jaama akka jaamati akka dukkana. Allahu akbar. Kanaaf inshaallah namni waa beeku waan addaa ibaada namtu kunu beekumsa barbaada. Wallahi yoo beekne yoo waa tokko baranne wallahi tartiibuma salaatatu tartiiba jireenyaa kan dunyaa kalaa. Allahu akbar. Alhamdulillah jedhame Rabbi muslima sin godhe. Allahumma lakal hamd. Allahumma lakal hamd. Shukri Rabbiin haa gahu. Rabbiin inshaallah muslimun godhe nu haa ajjeesu. Toodi irratti nu haa ajjeesu. Shirkii xiqqaa guddaa jaa Rabbi nu haa baasu. Waan irratti duunu hin beeknu. Nama jecha nama kaatimaa tolee hundi keenya kaatimaa haa kadhannu. Rabbi isin haa milkeessu. Warra bultii hin qabne bultii halaalaa bultii gammachuu Rabbi isinitti haa ijaaru. Warra immoo bultii qabdanu irra oolaa bulaa milkaa nassarama ilmoo kakkaayii Rabbi bismillah isin keessaa haa baasu. Ilmoo akka sahaabaa. Wallah ilmoo karaa kee irratti guddifattanii dunyaa karaa aboo bismillah itti milkooftan. Kan ragaa isinii baatu ilmoo ragaa namatti baatidhani. Allahu akbar. Rabbiin ilmoo ragaa namatti baatu isinitti hin kennin obbolaawwan koo. Ilmoo keenya Rabbi nuuf haa qajeelchu warra qabu. Kan hin qabne immoo Rabbi haa kennu itti dabaleellee nu haa kennu. Kanaaf du'aadhaan jajjabaadhaa. Na jajjabeessa warri sabaskiraabiin godhee sabaskiraabiin haa godhaa galatooma ulfaadhaa. Jazaakumullahu khairan. Rabbiin dunyaa karaa isin haa milkeessu. Rabbi jecha hunda keessa isin jaaladha isin kabajaa. Fi amaanillah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.